Adda rafuu hin taatu. Kanaafuu ka'iiti akka barannatan waliin mammaramneeti rabnaa kottu. Jetteera. Kanaa ol maalaa jedhu barbaadda. Ani osoo si wajjin rafneenu haasawni keetuuf jechi keetu na raffisaa akka nageessee siin jedhu. Maashaallah maashaallah mana bareechite akka ajaa'ibaa kanatti maashaallah. Sumaa fi akka tolchee si eegu jira bara. Maashaallah. Hin dadhabde? Dhageeffadhu. Dhageessa kana booda torbee mana akkanatti hin deebine. Torbee guutuu moo anammaa bar nan geenne bar maal taate? Lakki na jiifte na gahani. Gaafa anaaf dura wal barnu san ni beekame akkana gaafa san furdoote. Wayyi atummaan furdina kana ofirraa hir'isuuf idhaan hin jenne ofumaan an jettee kaasaa amma akkamitti na sabatte garagaltee dura furdoo turte amma kun urgufee urgufee kun borci sirraa balleesse kun qirxi keessi bareechiseeti kanarra miimaanuuf an bar dawaa si ta'e malee bar dhibee si hin taane maali isa? Na qallistee wallee lafarraa akkaan dhabamuu feetaan sa'a. Uumaan hin taatu furdeen nallee feete anatu si furdisa homaa rakkoon qabu guyyaa deebi ammoo boru kennaa addaa warqii waan ajaa'ibaa si bitee dhiiba. Jetteeree? Si fida waa takka illee yaadin waa takka yaadin wanni itti yaaddu hin jiru. Hayyaa tole. Hundumaafuu hin dagatin haa dhageessa. Karaa manallee dhiyaatee jira masruufni manallee dhumee jira. Tole homaa rakkoon qabu. Amma damoota fudhachuuf guyyaa 5 qofa naaf himi kiraa manallee masruufa manallee waa huccuu waan ati barbaadde hunda anas homaa rakkoon qabu yaadin tole. Tole tole habiibi kiyya. Galatoom islaat na jiraachuu baatte mee akkamiin ta'a? Maal bobbaatee booti? Caaltuu siin baana maal taate? Caaltuu lisra bobbooti. Caaltuu. Caaltuu na himi haa maal taate? Booyin kana laal. Jaarsa kiyyaan na tume. Hayi maal gootee si tume? Na himi. Ani immoo hin balleessine akkanumaaf na tuma. Kanumaa lafaa ka'ee si tuma? Akkanuma lafaa ka'ee na tuma. Lafaa ka'ee akkanumatti si tumu na himi maal taate? Waa balleessee jira malee akkana lafaa ka'ee si tumu na himi. Anumaan balleessine halkanis guyyaa sa'aatii 24 haarafnu eetuma na tuma. Ani immoo dadhabee suma kana dugda kiyya soo agartee addaan na citeera. Halkanii guyyaa haarafnu si jee kanumaa jecha si tuma wajjira fi maal taate rafa? Sakkana agartee didda wajjira fi maal taate? Akkamiin rafa dugda na kutee na fixe. Barsa kabar wajji haarafnu jee akkana si kadhata kabira wallahi akkanuma si dhiisee si bira deema. Kun humna kiyyaa ol natti ta'e ka. Na ajjeesi baraate dugda kiyya na garre. Hayati amma maaliif dawwii waan guddoo fuuta callisii wajjira fi haatis. Yaa kifaaya ati dubbiin amma siif hin galle ani isuma dadhabe malee waan biraan baadhu. Maali inni deema oka kaattee deemtuun? Dubbiin akkasii miti bar wajjin rafaan kan jaarsaaf jaartii sanii. Haa isiisanii amma naaf galtee. Maali isin yeroon godhattan inni waan laa 24 wajjin raftan. Ani immoo yeroo gadheera isatu sa'a 24 jedhee na cinqa. Kiristaanaan yoo itti dadhabte biraatti fuudhe haa. Akkamitti akkana naan jetta? Anayyuu na ajjeesa kan biraan mana irratti fuudhee coggaaraa naa gubu. Halkan daddana kutaa ganama coggaaraa na guba. Ati dhibee biraa natti ida'uu jirta. Albar dubbii tana sumaaf hin jee malee waan biraatiif miti. Osoo naaf yaaddee akkana hin jettu. Hayyee dhiifama. Amma as teessee nutti hin boo'in keessa. Hey. Hello? Mana jire? Hin ba'u kootu. Tola yesin eegaa hiitamu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Seen. Maal dalagu jirta sa? Maal jirta? Naguma. Fayyaa keeti? Alhamdulillah. Maal jirta? Maal si babbareete akka jamaa nama gardee muti ukkaata. Hay si'achaan bareeda kaayyoo si'achaan bareedni eenyutu hin bareedanii na iyyuu. Ati bar ni beekta. Dhugaa rabbi onnee kee keessa naaf uffata. Ati nama bareedu wanni beekaa yoo anaaf hin bareedne eenyu bareedu sila? Eegaa si malee eenyuun qabu jetteetini? Wii ati bar dhugumaan daa'ima jedha sanii daa'ima keessa daa'ima daa'ima nadhii jedhan sanii bara dhugaa. Yookaan immoo daa'ima daa'ima ardii jalaa qotamee ol ba'u sanii bara adiisa. Daa'ima salphaatti hin argamu isa. Jetteere na faarsitee na faarsitee bar waan takka naaf na bara akka deemaa san baqee lafa yaa'u malee. Osoo an jiru lafarra bayitee eessa na jalaa dhaquu deemte. Osoo ati bayitee lafarra dhumanne ol mammaree ol si kaasiti bakka keessi deebise si nyaadha sin jedha. Si liqimsaa sin jedha. Garaa kee keessi kaa dhuma sin jedha bara. Ati bara onnee yoo si tana bara dhuge yookaan si liqimse onneen dura na dhaatullee qofaa dura na qofaasullee na dhiisa bara. Onnee tiyya tanaan osoo addaan baqaysee bara. Si malee haga dhaladhee haga nagaa keessa namni tokko onnee tiyya keessa hin jiru. Hinna geetta bareedduu akka dandeettii kana jechuudha. Yoomiyyuu kana durallee amma boodallee yoomiyyuu argachuu akka hin dandeenye osoo du'ee lammatas osoo dhaladhe sin argamu kana dhibbaan dhibba beeku qabda. Bareeduuti qashtiiti maaluma taate mee? Bareedaa kiyya bar faaruteetti bar na faarsite bar faaruu qarxam na goote bar faaruteetti addandaabin yoo bakka faaruu tante onnee na dammeessitee na raffiste. Ani si haara hoo bareeduutu an osoo akkana si faarsu ana kophaa kee ana dhiiftee yoo raftu xiqqoo mallee sitti dhagamu. Hin dhageessa adda kan kee rafuuf ta'a akka tanteetu hin taatu yoo adda kan kee rafte rooba alaa kana gartee si qabbana si qora. Kanaafuu ati adda raftu hin taatu kanaafuu ka'iiti akka barannatan waliin mammaramneeti rafnaa kun. Jetteere. Kanaa ol maalaa jedhu barbaadda. Ani osoo si wajjin rafneenu haasawni keetu jechi keetu na raffisaa akka nagessee na sin jedhe. Afaan kee keessaa deemii rooba bara. Deemii roobu san anaaf dawaa ni beektaan? Ni beekee. Deemii afaan kiyyaa roobu kun yoo dawaa siif ta'e ka yeroo afaan kiyyaaf keetii waliin maxxanu ammoo ka akkam akka ta'e laata. Meeqa innis? Amma ni kaanaare. Warqeewwan ni kaanaare. Dugma waliin maxxansinaare. Maashaallah maashaallah nama bareechite akka ajaa'ibaa kanatti maashaallah. Sumaatii akka keessa eegu jira. Maashaallah. Inni kan kee kun maashaallah akkuma kan kee bareeda. An kana dura akkami si arguu dhabee kana dura si miidhe bara. Akkuma si arguu dhaban si. Amma waan agarree nuuf ga'a. Dhugaa rabbi dhugaa jette. Anamma yeroo hin qabu dafee si wajjin rafuu barbaada. Annam akkana sana argee daqiiqaa haganaa ta'ee turuun baay'ee garaa na nyaachuu jira. Haaraan dhugaa dafee. Kai gaa bareedu jaatillee ofirraa yaafadhu gaa maal isa? Yaa sindhibin ta'ee Hin dadhabde? Ajaa'iba dhiira akkanaa nama jirti. Dhiira akkam? Jaarsa caaltuu san ni beektaa? Eenyuun beeka? Si ajaa'ibsiisa namtichi dhalaa sadi moo afur moo shan muka dhibbaa ni qaba. Janaan januun jira ammas jaartii bira manarraa qaba. Tana hunda ni fuudhe? Ta fuudhe caaltuu qofa. Taanoo maal? Safarii jaan taanneen. Safariin baantu maal? Tadhoo isaan kaayatan. Tadhoo isaan taani? Dila hunda kanarraa maal godha inni? Caaltuu ala baase. Tumee ala baase. Maatumoo caaltuu? Halkanii guyyaa waliin rafnaa jaal. Odoo hunda akkana qabuuti tana halkanii guyyaa akkana cafaqee hojii rafa. Faxaraa hiraataa gilgalamaa fi abbaa shuriin isaa wajjima rafnaa jaal irraan quufu. Akkasumatti maal? Kun egaa haa akkami egaa waa namaa miti har'a jechuudha. Ta'uu hin danda'u. Dhiistee jalaan baddura isiin. Isiin dadhabee dhiisuuf nyaata sablaa affallee affallee nyaata affallee affallee jira beektee sana gootee silaatti kanne dadhabaa deema kana hundaa'uu gisee sana. Wallee nyaatatu isa akkana godha. Silaa isa nyaata akkana godhaati silaa nyaata kanarraa dhiifte akkasitti inni ni dhiisa hooma kana hundaa'u. Maal nyaata wallee? Isumaatu kan nyaata nama oomishu gartee kan nama oomishu jira nyaanni nyaata nama oomishu san isiitu irraa xiqqeessuu qaba. Silaa isiin durumaanuu irraa xiqqeessee dhalaa dila kanarratti fidu jechuudha. Akkanallee. Kana taa'anii sugguun heeru. Yoo taa'u tolfan. Laa akkasii miti. Kuni waan humnaa olitti ta'ee fi ziyaadaa irratti ta'ee fi hin jee malee akkasii miti. Yaa yoo inni ziyaadatti ta'e yoo na dhiisee akka isaa dhalaa barbaada kutee. Akkasitti hin kutu fa'i. Dhiirti hundummaanuu tokko miti. Kanaafuu waan akkanaa yaadinati. Dura haa heerumuyyuu osoo waan akkanaa ni yaadin. Inshaallah ni heerumta. Bareedduun akka ta'etti lafatti naftu bara. Akkana jettee jettee. Eegi lafatti hafin alhamdulillah. Dhageeffadhu. Ni dhageessa tana booda torbee malee akkanatti hin deebine. Torbee guutuu moo anammaa bar nan geenne bar maal taate? Lakki na jifte na jifte na gahani. Gaafa anaaf dura wal barnu san ni beektaami akkan gaafa san furdoote. Wuy atummaan furdina kana ofirraa hir'isuuf fedhaan hin jenne ufumaan jettee kaata amma akkamitti na sabatte garagaltee dura furdoo turte amma kun si urgufee kun borci sirraa balleesse kun qirxi keessi bareechisiiti kanarra miimaaluu feeta. An bar dawaa si ta'e malee bar dhibee si hin taane maal isa? Na qallistee wallee lafarraa akkaan dhabamuu feetaan sa'a. Uumaan hin taatu furdeen nallee feete anatu si furdisa homaa rakkoon qabu guyyaa deebi ammoo boru kennaa addaa warqii waan ajaa'iba si bitee dhiiba. Bitteeree. Si fida waa takka illee yaadee waa takka yaadee wanni yaadu hin jiru. Hayyaa hayyee tole. Hundumaafuu hin dagatin kaa dhageessa karaa marallee dhiyaatee jira masruufilli marallee dhumee jira. Tole homaa rakkoon qabu amma damuusa fudhachuuf guyyaa 5 qofa naaf himi kiraa manaallee masruufa manaallee waa huccuu waan ati barbaadde hunda anas homaa rakkoon qabu yaadu tole. Tole tole habiibi. Galatoomis na jiraachuu baatte meeqamiin ta'a. Waa takka wanni yaadu hin jiru haga ansiif jiru. Jiruu ajaa'ibaa kana si jiraachisa homaa rakkoon qabu. Hayyaa tole akkas jennaan qabdiin ooyyuu. Amma irrafna inni ergaa diddeemre ergaa inni dadhabeettee. Gahee gahee halaas hayi. Maa si uummata akka nama akkamii Lakki lakki gahee gahee gahee. Amma waa hundaafuu amma ergaa diddee amma sa'aatii hojiilee duubaan na dhiyeetee jira amma uummanni bakka hojiitti na eeganii amma achi deemeetiin boruu anuun dhufa. Tole akkasiif na yaaddeen himmuu ka'ini homaa rakkoon qabu akkanuma na eegi anuun boru kennaa ajaa'ibaa si bitee dhufa. Tole yalla nagaa. Hayyee nagaatti. Wayna ajjeesee mucaan duudni kiyya takka lafni Allah.